Godina Bale ana dinshofi godina kella mwallaga ana dale wabarati lafti mana jirenya hojjetota mootummaa lafa mana jirenya hin qabneef kenname jira. Namoonni lafti kennameefisi gaafiin keenya yeroo dheeraa nuuf furamee jira jedhan Abdii Rabbummaa Mubalal siritti himu. Godina Bale ana dinshotti lafti mana jireenyaa hojjettoota mootummaa fi dargaggoota waldaaleen ijaaramaniif kenname jira. Namoonni lafti kennameefis komii fi gaaffii keenya yeroo dheeraa deebinuu argatee jedhan. Lafa saaromsan booddatti galata guddaa jechaa imaanawwan nutti kenname immoo iyyuu galmaan gahuudhaaf qophii kan jiru ta'a. Barsiisaan baay'ee intaanee fi ture jalqaba. Kanaafi amma immoo mana kiraayii sanarraa lafa argachuun itti gammanna baay'ee itti gammanna. Bulchaan aanaa Diinshoo obbo Geetahuun Tashoomaa hojiilee hojjetameen qaamolee ulaagaa lafa mana jireenyaa guuttataniif namoota 254 kenninee jirraa jedhan. Barsiisonni keenya deebiin isaanii marsaa marsaadhaan akka deebi'uu danda'u irratti walii gallee karaa kanaan kan itti deemaa jirrudha. Gara biraatiin immoo hojjetaa mootummaatiinillee walqabatee waldaadhaan gurmaa'anii waggaa 3 kan turan. Waldaan isaanii waggaa 2 ijaaramee kan ture waldaa hojjetaa mootummaa 4 ture waldaa 4 tureessaniif karaa qixa sirrii ta'eetiin ulaagaa isaa kan guutan yoo xiqqaate waldaan 2 guyyaa har'aa nama 28 harkaan geenyeerra. Itti aantuun itti gaafatamtuu waajjira manaajimentii misooma lafa magaalaa godina Baalee aadde Aayinaalem Tashoomaa marsaa itti aanuttis magaalota godina Baalee 36 keessatti lafa heektaara 74 qopheessinee namoota ulaagaa guuttataniif ni kenninaa jedhan. Erga ijaaramee qaama seerummaa argatee nu bira dhufe kan kenninu ta'uu isaati. Lafti kun immoo qophaa'ee magaalota 36 keessattuu magaaloonni nu hafan baay'inaan ni jiran waan ta'eef magaalota nu hafan kanas bira ga'uudhaaf kan qopheessinee jiru ta'uu isaati. Haaluma walfakkaatuun godina Qeellan Wallaggaa aanaa Daallee Waabaraatti lafti kaaree meetira 4,800 hojjettoota mootummaa lafa mana jireenyaa hin qabneef kennamee jira. Namoonni lafti kennameefis rakkoon keenya furmaata nuu argatee jira jedhan. Yoo fagalatu komiin keenya rakkoon keenya furamuutti galeera jechuudha. Har'as argaa jalqabaatii fi lafa kana akka argannu taaneerra jechuudha. Kanaaf gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama irraa lafa kana argachuu keenyaa fi. Guyyaa har'aa kana. Bifa kanaan rakkoo kana jalaa bahuudhaafi lafti kun akka nuuf kennamu ta'ee gammachuu guddaatu nutti dhaga'amaa jechuudha. Kantiibaan magaalaa Qaaqqee obbo Gizaahuu Haayiluu gara fuulduraafis lafa kaaree meetirii 20,000 qopheessinee jira. Toora tooraan hojjettoota keenyaaf ni kenninaa jedhan. Amma onaatti waldaa lama mala lafa laannee jira. Kaaree meetirii naannoo 4,800 kenninee jira. Gara waldaa 8 amma kana gurmeessinee jira jechuudha. Gabaatni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa Diinshoo fi aanaa Daallee Waabaraatti.